Garaagarummaan Islaaminaa fi Muslimummaa maali yoo siin jedhani, deebisaa na wajjiin laali. Islaaminaan maqaa diini, Muslimummaan maqaa saahiba diini jechuu san irratti Islaaminaa jalqaba irratti ilaalla. Islaaminaan maqaa diinii tahurratti, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آية biraa keessatti، فمن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Aayata biraa keessatti, dhaggeeffadhu kunoo sirritti، إن الدين عند الله الإسلام، إن الدين عند الله الإسلام. Kunuuni gahaa ragaa fidachuudha, kunuuni gahaa ragaa fidachuudha. Amma gara kaanii achi tarkaanfachuudha. Muslimummaan maqaa saahiba diin tahurratti, Suuratul Baqaraa dhaqii banadhuuti ayata 128 sirratti qaraana, dhagahii sirritti. Muslimummaan maqaa saahiba diin tahurratti, Suuratul Baqaraa dhaqii banadhuuti ayata 128 sirratti qaraana, dhagahii sirritti. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ayaata 132tti kunoo kana jedha, dhagahii sirritti. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأمرت أن أكون من المسلمين، وأمرت أن أكون من المسلمين. مسلما tahuuttin ajajame، an مسلما tahuuttin ajajame. ألا تعلوا علي واتوني مسلمين، ألا تعلوا علي واتوني مسلمين، ألا تعلوا علي واتوني مسلمين.